Gandi kun ka isaaniiti. Isin qoonni keessan ganduma kana qabdanii ilmaan hin ga'u. Feetus beelawi, feetus dheebodhu, feetus nyaadhu, feetus agabi. Ganduma kana qabi ijoollee tanaan naa ga'i. Moo afaan Amaaraa bartan hanga asii galtan kana? Waan amma hin jiru kun isiniif galaa? Beelayis dheebodhus, caphis, hokkoliis ijoolluma tanaan naa ga'i dachii tanatu. Haganuma si dhaama. Haganarra keessa illee ichi deemuun fedhu. Gadaa san ammoo ganda kanaatu akkuma lafaan ol fuudhamtan magaalaan tun bar isinii gad jirtii bar. Magaalaan isinii gadii beek. Isin booda jirtillee mas qiblaa qubattan dura dabartanii qiblaa qubattan. Antal muqaddimu wa antal mu'akhiru beek. Hundi isin duuban salaata. Gandi Islaamaa biyya tana gurguddaan silaa himan gadii tana jira. Eenyu salaachisu jira? Imaamni eenyu? Ka qiblaa jiru. Isinii beek. Antal muqaddim. Qubsumti safaralleen ergaa qabdii beek. Daangaa wahii gaara jala jirra ammas. Hulaa wahii gubbaa jirra. Miskiina wallaahi. Asii galaa. Bilaashitti rabbiinu waanuma takkaa cuqqaalle. Miskiina wallaahi. Ammasii galaa waa cuqqaalle. Lafti tun asiin gadi galaannillee gayyaa'a ni cuqqaalle galaana sun. Akkasii beek. Nama waa cuqqaaluu hin beekne ni yuun fidu rabbii ni beek. Nama cuqqaaluu beeku fida. Irra wal gargaaraa. Sabbaraa. Haalli isin hin deeggaru. Ani guyyaan har'a as dhaabbadhurraa Hanga dabrellee, guyyaa hanga hafellee amaanaa Rabbitti isin kenne duuba. Rabbii amaanaa namaan balleessinetti amaanaa isin kenne. Irkoo biroon eeginaa. Irkoon namaa hiikkaa takka hin qabdu. Woma xiqqoo takkaa jirjiira. Ilaalchuma xixiqqaa takkaa jirjiira. Namatti hin irkatu namni. Watawakkal ala alhayyi alladhii laa yamuut. Insii jinniin ni du'an. Yoo waa gaaratti irkatan, yoo waa gaariitti irkatan, gaarii waan itti irkatan hin qabu, gaariin itti irkatan Allah. Irkoon naman hifanne, ka nama jalaan jiine Allah. Ilmi namaa ni jirjiiramallee, siyaasuma xiqqoo takkaa jirjiira, ilaalchuma xiqqaa tokkoo jirjiira. Kana hunda bira dabarree sababaa nurraa eegamtu godhaadhaa, karratti irkannu Allah. Ammoo ergaa qabna, ergaa qabannee deemna, ergaaf dhumne, ergaan nuti qabnu sun ijoolleen reefu qaraatee nu himtetu. Tana ergaan jabduun. Waan feetan lafa tanarrallee ijaartan, waan feetanillee bareechitan, duniyaa feetanillee walii qabdan, muummeen dubbiidhaa deemtee ilmaanuma kana deebiti. Wanni waan reefu nuti ijoollerraa dhageenye kana gandi hin qabne akka Islaamatti ganda je'een lakkaawamu waan fedheen haa jaaramu. Waan fedheen. Dahaballee yoo jaarame ganda je'anii lakkaawan. Waan reefu ijoollerraa dhageenye kana gandi hin qabne. Gandi kana qabu immoo hamma fedhe xaasaa fi qorqoorroo teessan tun fooqii feete caaltii beek. Wanni jabaan ammoo qorqorroo tana keessa nama akkamii galaadha. Kana dhaqajaloo dhaggeeffadhaa. Maaltu as keessaa gabbaya? Nama akkamii as gala? Nutiin kun hawaasa akkami? Galmeen teenya maal fakkaatti? Ilaalcha namaa keessatti maal fakkaanna? Gochi keenya immoo maal fakkaata? Namni ganda kana keessa miilaan bahe maal nurraa qara'a? Maal arga hulaa teenya duratti? Nama karaa deemu. Ganda numa seenta malee bar deemsuma namni deemuu fi jireenyuma namarraa waa qaraataa bar. Nama akkamtu qaraatii akkam namni nurraa qara'a? Akkam fakkaanna? Namni akkamiin nu laala? Akkam fakkaanna hogga akka nu laala? Hanga kana naa eegaa. Akka aadaa magaalatti safarri tokko. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Akka qubsuma magaalatti safarri tokko ka gandii gandii waa harkaa qabu yoo waa dalagaa dalagaa harkaa qabu. Gandi kuni ganda ijoolleen sallee nagayaa Yoo diinillee dhabde, qaraatee guddattee nagayaan guddattu ja'amee laalama. Gandi tokko hoggaa qabeenyi isaallee laafe, qubsumti isallee laafte, joolleen ganda sanii ni hammaattii jechutti laalama. Joolleen hamtuun magaalaa rakkiftulleen ganda akkanaatii baati ja'amee laalama. Gizee garii ye sigaat qaxanaa namaan ja'an. Ee miskiina wallaahi amma sii gala gizee garii kana namaan jaantu. Masii galee ani waan isinii dhaamu gandi keenya kun qaceelloo dhaggeeffadhu yoo sii galtellee yoo sii galullee baate gandi keenya kun ganda namni ufirraa sodaatu akka hin taane ganda namni ufirraa eegu gandi namni bootuutti tana gaddaafaa tana jalaa rabbi nu haa baasu ganda jiru akka hin taane haganuma isinii dhaama. Namni ganda kana jiraatu nama nagayaa ta'uu qaba. Nama galmeen isaa nagayaa, Rabbii isaa wajji nagayaa, oollaa wajji nagayaa, diinii wajji nagayaa, nama kabajaa qabu, ka safuu qabu, ka ulfina qabu, ganda san ta'uu barbaachisa. Halaafinnata dachaan nurra jira. Tokko ka islaamummaati. Islaamummaan maqaa keenyan akka hin arrabsamne. Namni nu wajji qubatu, namni laalee nu argu, nama gocha keenya laalu, ka jecha keenya laalu madaallii hamtuu akka nu madaalle sababaa kanaatiin diin akka hin arrabsamne isinit dhaama. Ka lamaanii hawaasni nuti biraa dhufne biyya diin, hawaasa diin, ilaa aduu arratti burqaa diin irraa waraabamu guutuu Oromiyaa kana nuutu qaraasise yoo jedhan soban ta'u beeka. Soba ilaa daqiiqaa ammaan isinitti haasa'u kanatti jechuudha. Hawaasa sanirraa bakka buunee hawaasa san akka maqaan balleessinelleen dhaamsa kiyyatu. Qaccee warra saniiti. Shanyii habalee cittee. Qaccee warra saniiti. Qaccee santu har'aa isin keessaa mul'ata. Humnuma tanaan majliisa qubsiifna naan jetti ijoolleen gaafa garii dhufte. Saboo majliisa akkam gootan? Darasaan eessa galti? Sheeka yoo akkam gootan? Eenyu qubsiisa? Majliisa qubsiisuu deemne sheeka namni naan jiru tuula asii gad gandi asii tarree kana jiru kun. Sheeka qaraasisu akka shee Usmaan san qubsiifne. Ee miskiina wallaahi. Eessa qubsiiftan? Akkam gootan? Ni qubsiifne sheeka. Shuuf hamilee. Hamilee tana. Hamilee tana gocha fofokkataa tokko tokko namoonni tokko tokko nu keessaa adaba dhabee akka saboo tuutti tun tuutuma akkam akka namni namaan hin jenneen dhaamsa kiyyaa beek isin faarsuufii mii kan hin as dhufeefan. Anaa hujii qabu ka dadhabbii qabu haalli keessan dirqii na godhee dhufe malee isin faarsee babbareechuufii mii kan hin dhufe. Dogoggorri namni tokko lama nu keessaa dalagu diin keenya maqaa balleesse lammii teenya tarraa dhalannee as dhufne maqaa balleessa. Sheekota guddaa qabrii jiru akka Shee Adam Tuulaatii fi ka duniyaa gubbaa jiru Shee Muusaa So'aalaa san as teenyee maqaa balleessuu dandeenya faarsullee dandeenya. Kanaafuu kanarra cicha maalummaa ganda keessanii eegaa, ganda bareechaa, la ta'khudhunna alaa yadi zaalimi nama akka malee ilaalu, ilaalcha akka malee qabu, joollee daangaa cabsuu deemtu nu keessaa qabaatu. Dhaaphu jaan dhaaphu naman. Gorsaa dhaaphu maqaa gandaa nun balleessin jaan. Gaafa haalli kun argame wallaahi siif kakadha gandi kuni irra caalaa gandaa taya. Akkami irra caalaa tayaa ganda sheekh? Qorqoorroo tana keessa amma torbaa saddeet jirra namni tokko naan jiru ni mala. Dubbiin qorqoorroomi. Yoo qalbiin qorqoorroo nama taate irra hamaadha beek. Akkasii beek dhaaba manaa kana laalin. Mana kana keessa eenyu gala? Yoo qalbiin teenya qorqoorruma san fakkaatte, dubbiin hamtuun sani. Yoonkaan muka jalallee taa'e. Manni Nabi Muhammad hanga kan mana keessanii kanan ga'u bar. Mana amma isin galtan kanan ga'uun siin jee. Wanni inni ittiin ijaaramelleen hangi inni bal'alleen mana kanan ga'u. Wayta isaan halkan salaatanii Aayishaan miila diriirfatte bakka itti sujuudan dhabanii harkaan tuqanii miila jalaa ol deeffattee sujuudan. Eessa jira mana rakkoo qabdanii isin? Eessa irraa rakkate? Astu rakkate. Ijelloo katabe. Namni asiin rakkoo qabu mana feete keessa galchi rakkoodha inni. Namni asirra asii fayyaa hin qabne bakka feete galchi fayyaa hin qabu inni. Bakka feete illee geessi. Anaa si hima kana. Shanyiidha. Dubbiin unkura. Shanyiin badduun bakka feete dhaabi. Numa duuti. Kuni waan irratti tiiffatuu qabnu. Adeemsi nuti keessa dabarre. Haalli rakkoo kan nu mudate. Akkaatan jiruu fi jireenyaa kan nu mudate. Oduu qabaa beeki ni beeki. Qacellotti beeki. Haalli rakkoo nama mudatu. Akkaatan jiruu fi jireenyaa kan nama mudatu. Haalli dur mijjaa'u mijjaa'uu dhabuun nama mudatu, abdiin fuula duraa hoggachi ilaalan ifaan mul'atuu dhabu namatti dhagayamaa beeki. Wanni namatti dhagayamu kun immoo haala amala namaa jirjiira. Akka feetee namatti fida. Hoo deemnu irraa yaa akii waan ji'u namatti fida. A'aa Rabbi wajji wal hin dhabnu. Isaa as nu fide, isaatu bakka kana nu qubsiise, tokkicha san wajjin wal dhabuun barbaachisu. Lakkooysa ummataa naannawa Dirre Dhawaa san deddeeman. Hizbi qoxoraa waan jedhan. Jaarsi tokko baadiyya bira dhaqanii qissaa himaatiin oola. Joollee odo kataban daftara fuula tokko gad fixan. Joolluma isaa. Ee miskiina wallaahi. Jaarsa. Daftara fuula tokko taakka lama sadii jedhanii gad fixan odoo ilmaanuma jaarsaa lakkaawan. Sa yaa adeeroo. Yaa adeeroo amatatti meeqa argatta jennaan shankeelloo sadii jeen. Ee miskiina. Hadachii san irra jiruu shankeelluma afur argate madaabaraa afurii maal abbaa keetiin dhabde ati? Maal dhabde ati? Shankeelloo sadii yoo afur jeen. Laa hawla walaa quwwata illa yaa adeero hoggaa wanni sun hangi sun dhume hoo ilmaan kana akkam goota jennaan rabbiin nyaachise jeen. Ee miskiina shoof jaarsa. Ijoolleen bar daftara fuula tokko gad fixee bar ijoollumti isaatu. Hoggaa wanni hangi kun dhume akkam taata adeero rabbiin nyaachise jeen. Tuutti sun islaamaa mi yaa adeero hadaraa rabbuma ijoollee tee sii nyaachisu sanii wajji wal hin dhabin jetteen. Akkasii beek tuutti islaamaa mi beek tawaa gadabdu. Eega akkas taate ka hoggaa ati hanga kana fixxe ijoollee sii nyaachisu san isa san wajji wal hin dhabin jedhiin. Li'annahu sirraa mura jechuu raashina san sirraa muree ilmaan kun si harka dhuman jechuu. Yaa ganda keenya nama dhabne rabbi hin dhabinaatu. Namni nu deeggaru ka dur nu deeggarullee ni dhiisee maarroo maarroo taatee mixirqoo mixirqoo taatee. Siigala afaan Oromoo. Silaa gurra sii himaa beek. Akka itti himuun na dhibee beek. Silaa gurra sii hima. Waan hin beekne siin. Silaa gurratti si hima. Yoo qaceellotti hudhamanii qabamanii waan fedhan dhaban ufiifuu ni faca'anii Sigala afaan Oromoo. Silaa gurra sii himaa beek. Wanni sii marqame marqi sii marqame hoggaa hudhaan jabaatte isin immoo jibbi roorroo jette lammiin tiyya. Jibbi roorroo jettee didde. Masii galee har'as borus hanguma ijoolleen tun bakka naa geessu naa sabbaraa isin. Feetan dhumaa san booda. Silaanuma dhumtanii dhuma. Ammoo odoo ijoolleen tun isin harkaan fuune yoo lakkiftan seenaa isin gaafatan. Rabbi biratti illee nama biratti illee ni gaafatamta. Waa xiqqishuma amatuma 10 20 takka sabbaraatu. Achi booda ijoollee qabadachii tanaa akka gootu isii beek isii fi rabbi isii. Kuni obsa nu feessu dachii tanarratti obsuu qabna. Biyya takka dhaqee namumti akka keessanii qubate maqaa himuun fedhu ganda keessa deddeemee ilaale qorqoorroo takka tajallisiitis banaa ijoollee itti qara madrasaa jedhanii maqaan isii guddaadha madrasa maqaan. Qorqoorroon waan tunuu immoo gariin achiin qaawa achiin qaawa qorqoorroonuu guututti hin jirtu. Akki itti taa'anii fi kun dhiisi rabbuma tokkichaa beeka. Ganda yoggaa odeeffadhe akkami akkam gootan akkami jiraatan ustaazni kun akkami jiraata. Ustaazni kun qajeeloo dhaggeeffadhu bakka tana. Ustaazni kun akka itti jiraatu sheekha jedhan. Gaafa san gargaarsa wayii argatanii hogga baatitti waa nuu kennan ustaazni galmaayeetuu hin jiru beeki boodarra dhufe. Miskiina wallah. Ustaazni baqataa keessa hin jiru hin galmooyne. Ganda keenya kana waa qaraayisa jeetuma dhufee ganda ufiifuu rakkataa irra jige ustaazni. Ee miskiina. Anaa aabboo dadhabee aabboon abbaa isaa fidee na dhufe jee jeetu. Amma gandi kam godhe? Hogga baatitti gargaarsa argatan ka daakuu argate xaasaa tokko shinimmirii moo maal jedhanii xaasaa tokko ka dur wayiin saffaran ka aananii xaasaa aananii ka ruuza argates xaasaa tokko ka mokoreena argates xaasaa tokko namuu waan argaterraa xaasaa tokko tokko waliif fidanii ustaazaa kennan. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Inumaa gizee garii ustaaza irra argataa'u. Yoo xaasaan kun ganda hundaa walitti dhufe ka ustaazaatu irra jabaataa.